कौन राडियो सगले वाले बुम्मा और मियात राडियो सगले वाले बुम्मा और मियात सगंताई सातुर बनी तीरो तो दिल बद गलगल के सा अक्कल कोप सोर मत सातुर बा अंगतुर बा फलकत अक्कल कोप सा बशत अम्मो सातो को अंगतो को फलकत दंबली के बाबा मेतर बांडी कुरजा كلو هيرزي كون كرو ترباب بس الديري شان تمرت سنيف دبرس أما جل كاو راديو ان سغلي ولا بمارميا أكيد أب سو كان سبورو مبلي ساب بيورو مولا با سنة ديمقراسي فك أم بلو ديبي سنيف غريد أبو بورم ديك غر أكيد أب سو كان أبغى اللي سوفيس وجد برم دم مان ورمو دف تيجا في لفه إلمان ورمو مغو مجد أمان أجي فتو تأساس وريجا مك علي كان أفكا كاسو شراك كون راديو سغلي ولا بما اورميا هغوف يراك نيجا كساجرتن همدت نغان كين سناقاقو دغي فتو دكينيا كبجمو اكم جرتو كن رافكين دي فني كوبلي كينيا توكو جنني ايغل ليجر ترتين كيسان هاغتوم راسغان تا كينيا تين ولينا تاونس حفير راكين سينكي سومي سون كان سين فان تروس اني بولي باكوتي ودو كينيا غو يارا غرو دات هاجين harkafuni dhaggeeffatto ta kenya kabajamu odu kenya guyarra kanisin dhageessu ammo an oda sabati dursa angafota isa duli du gasanyi motumman ko nefata wayyane ummat oromo rattira wacha jiru jabate itu fejirachu fi tarkamfin ummat ni oromo dula kana orra qolachu taasisus itu fejirachu argamtootni motumman ko nefata wayyane gudnale ormiya heddu kesetti ummat ni ilman isa garale inji waranaatti akka erguf dirqi isa jirachu am garabal dinay satti duli du gasanyi gurna shawaba ana bosetti ke setti lotot motuma kolni fata wayani agazin ilman oromo harayu retti geggefamu tibakanas jabate tufe kanjiru yotaw wal waran satti bakana lotot motuma kolni fata wayani agazi ilman oromo harayu gudduti ta enis gama ilman oromo ra namni saddeti yo waregaman lotot ni motuma kolni fata wayani aframmo tarkan fi gotot oromo harayun retti pratami ajjefamu gaba famera tikin ugasa debala taqaba turbeed makana gurun shawaba hana boset ke setti loltoto yani agazi dugun sasanjil man oromo ratra watajrani fi ilman oromo karrayu ofirra qollu ftatafatan gidduu tudukasa banamin agazin afur ajjefa mukan himte oromtittin gurun shawaba afilan dubbine kun lola kana ke settis oromo misaddet wore gamu kaaste loltoni wayani hana boset ke saman ifatani jranis chamarani if dubartot oromoratti gudeddara watajratu hala kana radio sagale wala gumarmiyattim bi shehansite shimtaati si yo duma kana jelle qaba kajrani ikisari jelle dirgo wani akate magalratti filit bedde kamanni jelle qaba turani mesha mannamota manager la mesha fqatani wani teji kan fqatani namota da kajrani le kuban qaba Achuma mumma gala adama ra kalatti gar araritti gesu walinciti dan achittu ummato romo karayulle akka garmale irar sajirani nafarralle kasam sajiranitti kan asama jur tokkos jira yenye kana wananno kan ra wan kulata en achuma nanno walinciti dani eta magala walinciti bayi tabbani kan sheni usante just want it walti magalan se tabu matko qofadu giddu she giddu she jira ante evlitu maga baka akaba diyati akira de entenanno sadimo akafita nanno so giddo jidam tokko sindira akki walti kuma akki giddu de yoda bajaji ande entana nanno sinitfa baye namoto fit ajiran woro tamagala baye fit ajiran iyo kana yutorbe tokko as information akasitin qabatore baye na mota fajan bayet ana boset ke set argamachu da magandi san ke sa ummato romo karayu fitabe ana boset en ana boset kan dagetinu
كاريو ونسبتي ما مالك من الأنجاد جهني إساني في مو إسان أرجعني من اتفاقات كنا متأثر يجسني تراني أكسيت كمان ما أنا كلام به كذا كنا مور جلو أهم منا متي ملأ والأباجرو وكتاجرو مشارة فرتشاجرو جبا جاف جبا إيجاني خرارت وأم باي كتاجرو إذن أهانغ ولا كنا جبا دي مني دبرتوا جبا دي مني قدرت تجاجرو تشوت ورجي كنا قول كنا أم ورا فلوس وتفرع لاتمو مال أمنا دفيك كبار مو أجازي كنا ما كنا كنا أمة رومو كان ريترو رساجر كوني إذا تعالى أجازي وانت إذا تعالى هركبا ينا أجازي وانت كروه المكان ما كروه هركبا تعالى مو أجازي وانت ومن رومو كان ريو قوتا قوتو ما كبان كانت تمودة بلتان أسومي شاورانا قاك أباتني gargaar sadukumale ofirra tiksudan daw kan jitta shamarin oromo gubni shawa ba hana bos landu binakun umarrattis umman oromo yirulu punjirut yowalin gargaarri hirgadme boda wal gargaarun dandaw kanaf umman oromo wankabun wal bir abatu kaba hirgadette boda umarrattis torbe makanaki sadu bertin oromo kamu cagara gabitokko achuma gubni shawa ba hana bos kisetti oso gaba galajirtu rasasa alustu tamutu makulni fatawai ani hagazi right lukrin haji famu halakanan garanyatun kafte dubishe smay site jiratun kun shawaba halabakasi rawdi fatfulblan dubnekun le baye karkasabar badu baye baye mithawali garfi bodari rajru ant es baye gotum maqabu baye fitamanum maqabu waranalle kefutran wante extraviti de extraviti akamishat fayeda mamisha extraviti dando mesha dagisa saniti simalle isani yu qarqash tokko male dofin abatani nama de mudinno wa baka wan baye nama bonse da san ngaru meshan qaban mal godare mesha warri qaban san yumo warja soyo qaban mucayo qaba san mucasaniti skenon qaban meta emmo nama amanan tokko nama kale tiqiyo dargaggoso kof kanna juru akkasitti amman kan baqabu jechu edin sa meeshaa amale sirriitti gootu maqabu sirriitti waarante tokko yin qabu baqa maaliifi akkuma fe'ee ta'eeyyu akkuma fe'etti ta'eeyyu otuusaan waan xinnaa dhan jedhiin waan guddaa dhan jedhiin otuu akka bira dhaabbatan hin jedha wanni ma fe'ee naa ta'u waan xinnoosaa taatu waan baay'ee maaliifi girbiin walti dhuftee taarbahiiti jedhamu waan ta'eef wanni tokko bakka dirqama wal bira dhaabbachuu qabna sa'a kanatti kan wal bira dhaabbanne immoo erga wanni kun uummanni keenya sitti harcee dhumee hundu haati ilmoo irraa lafatti dhahamte dhiyoo dhuma kanallee magaalaa walancitii kana keessatti gabaa kamisaa fi lammaffoodhaa fi qidaameedha gabaan isaanii gaafa san liisitti ulfa hojii deemtuu isaa san dhahanii ajjeesan warri akkanan nu godhu kana keessatti akkamitti callisna wal haa qarqaaru wal duukaa dhaabbannu hin jedhanan. ergamtootni mootummaa kurneeffataa wayyaanee godina arsii lixaa aanaa gadab asaasaa magaalaa asaasaa keessa maruun dargaggootni gara leenjii waraanaatti deemuuf akka galmaaniif dirqisiisaa jiraachuun dhagaame bal'ina isaa saba lookadirtu harka qaba. dargaggoota oromoo humna raayyaa ittisa biyyaa taasisuuf yaaliin dirqisiisuu mootummaan kurneeffataa wayyaanee godhaa jiru kun akkuma kutaalee oromiyaa hundatti arsii lixaa onoota garaagaraa keessatti hammaatee itti fufaa jiraachuu jiraattoonni arsii lixaa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaatti himan. mootummaan koloneeffataa wayyaanee dargaggoonni oromoo fedhii raayyaa waraanaa ta'uuf akka galmaa'uu qaban lallabaa kan jiru yoo ta'u dargaggoonni kutaa 10 xumuranii fi shamarran hanga kutaa 5 baratan marti raayyaa ittisa biyyaatiif galmaa'uu akka qaban yoo hin galmooyne ta'e immoo mootummaan humnaan dirqisiisee guuruu akka danda'u sagalee guddiftuu magaalaa keessa deemee dhaadachaa jiraachuu kan himan jiraataan aanaa gada basaasaa tokko itti fufuunis sagaluma guddiftuu kanaan ummanni bahee naannoo isaa bakka dhagaan walitti qabamee jiru maraa guuruu naannoo qulqulleessuu akka qaban namni hin guurree fi qe'ee isaatti dhagaan argame immoo adabbii cimaan akka isaa eeggatu himaa jiraachuu namni xiiqee dhugaa isaa bilbilaan dubbise kun akkanatti himan. Kobee akka mootummaan wayyaanee ilmaan Oromoo mana hidhaanitti guuraa jira. Gamoowwan mataa akkamitti isaaniif jira. Yeroo guyyaa har'aa sana jechuudha. Aanaa gada basaasaati jechuudha. Sagalee guddistuu qabatee magaalaa keessa guyyaa har'aa magaalaadha. Naannoo sanatti sagalee guddistuu qabatee magaalaa keessa deemee raayyaa ittisa biyyaa koottaatii galmaa
dhiira ta'ee hanga kutaa kudhanii kan baratee fi shamarri kutaa sorry shamarri kutaa kudhan xumurtee fi dhiirri kutaa saddeet barattanii naannoo rukiftanii deeyyoo kan nyaatan ta'e fedha keessanii dhuftanii akka galmooftan jedhee sagalee guddistuudhaan dabarsaa jira. Kana ta'uu baannaan mootummaan dirqama qabaa. Dirqamaan namoota baratee ganda keessa jiran hangi isaa waan beekamuuf isa san dirqamaa fuudhee gara leenjiitiif hingachuu waan danda'uuf osoo mootummaan dirqama sanarratti hin fudhanne fedha keessanii koottaa galmaa'a jedhee sagalee guddistuu waajjira bulchiinsaa magaalaa madaba saasaasanii jechuudha. Sagalee guddistuudhaan banee achitti keessa deema. Kan dura ammas dabalataan sagalee guddistuu mataan qabatee jechuudha magaalota keessa deddeeme akka namni dhaga'utti dhagaa mooraa keessan naannoo mooraa keessanii isheen jiran hun baatanii akka qulqulleessanii wanti dhagaa jedhamu karaa irratti argamu hin qabu. Naannoo nama tokkootti dhagaan argame taanaan adabbii mootummaa isinirra fudhatuuf itti gaafatamummaa hin fudhannu. Naannoo keessa qulqullaa'u qaba. Iddoo naannoo dhagaan itti argame walii eertanii akka nama naannoo san bahee dhagaa san karaa irraa guuruu didee akka nuuf kennitanii kan jedhu sobee uummata kan akkasitti gowwoomsee sodaachisaa jira. Akkasumas magaalaa Shaashamannee kana keessatti jechuudha kanaan dura torbee darbe kana keessatti leenjiidha jedhee leenjii haaromsaa jedhee uummata walii qabee jira. Seektara seektaraan iddoo hedduutti leenjii kennaafii ture. Leenjii kanarrattis naannoo sodaadhaan jira. Sodaadhaa fi namoonni akkas gaafii mirgaa yoo gaafatame gaafii mirgaa kana gaafachuuf haala mootummaa kanaa gaafattaa gaafii natti gaafattullee gaafii dogongoraatii kana komaandi poostiin si deebisuu danda'a malee nuti wanti komaandi poostiin ala taanee si deebisnullee hin qabnu. Kitaabicha irra hundooftanii kitaabarra gaafii kitaabaa kana ala hin baatanii gaafii mirgaa tiyettanii wanta kanallee gaafachuun dogongora jedhamee sodaachisaatiin akkasumas fufeet akkumatti fufe jira. Asii aanaa shaallaatii jechuudha. Obbo Daraaroo kan jedhamu jira. Obbo Daraaroon qabamu Obbo Daraarootiin magaalaa Adaamaatti qabame jedhamee odeeffama. Kanaafi raayyaan ittisa biyyaa naannoo Shaallaa sanii akka malee miidhaa jiranii obbo ajajaan keessan kan duraanii muka keessa caakkaa keessa galee sinasi soortanii mootummaa harka deebee jira. Mootummaa kana jedhaa miliquun hin danda'amu. Kanaafuu eessaayyuu dhaqanii namoonni obbo Daraaroo hoogganaa turtanii obbo Daraaroodhaan hiriyaa godhatanii achi nyaata isaa fidanii achi rataasa isaa fidanii namoota sanniin of keessaa baasaa inni qabamee jira waan ta'ee fi harka keenya keessa galeera. Mootummaa jedhaan namni kamuu miliqee hin bahu. Namoota akkasii sanis akka nu eertan jedhanii akka malee miidhaa jedhanii naannoo Shaallaa san jechuudha. Naannoo Shaallaa san keessatti asuma magaalaa Shaashamannee kana keessa ganda duwwaa tokkootitti. Utuun ce'inni obbo Daraaroon godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa keessaati roorroo mootummaa kana jibbuudhaan uummata Oromoo bira dhaabbatuuf jecha ilmaan isaanii torba waliin warra gaara seenanii ilmaan Oromoo irraati hidhattoota wayyaanee kana qolataa turaniidha. Hiriira isaanii irratti obbo Daraaroon kanaan duraayyuu yeroo baay'eedha hin beekama waan ta'e naannootti nama mootummaa kanaaf harka gadi hin kennannillee guyyaan nama dhoowwachuu danda'a harka isaanii deebi'uu danda'allee kijiba ta'uu danda'a. Garuu obbo Daraaroon yeroo ammaa kanaaf naannoo Adaamaatti qabamee jira. Yeroo sanii mootummaa kanarratti yeroo kanaan dura hiriirri jiru sanii namoota baay'ee kan miidhaa ture hukkootanii kan fixaa turellee isa waliinii homoon isa waliin hirmaattanii raayyaa ittisa biyyaa hedduu kaasitti fixe obbo Daraaroodha. Ilmaan isaa waliin ilmaan torba qabaa. Ilmaan torbaan san keessaa nama tokkoon qabatanii ajjeesanii turanii tokkotti harka isaaniitti deebee jira. Kana waliin kan ajjeesaa ture kan waraana keenya keessaa waraana nu fixaa ture waliin asi galtanii muka keessa galtanii isa waliin fixaa turtan. Amma mootichi keessan harka deebee jira. Kanaaf warri isa hoosan qarqaaraa turtan rasaasaan qarqaaraa turtan nyaataan qarqaaraa turtan sun naannoodhaan wal beekan waan ta'eef wal baasaa fi wal ibsaa fi akka nuuf kennitanii inni hin qabamee isin lammoo naannoodhaan ibsuu hin dandeessanii kan jedhu muddaa turan jechuudha. Garuu egaa obbo Daraaroon qabamuuf dhiisuun isaanii waan beekame tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Olaluma isaan haasa'aniin ala. Amma irra guddinni jechuudha. Sannoon jirullee wanti harki guddaan jedhamu kan qabame obbo Daraaroon kan qabame kilaashii sadii wajjin magaalaa mana kireeffatee galee mana kireeffatee Adaamaa keessatti qabamee jedhama. Tokkoon immoo mana yaalaa deemee mana yaalaa osoo deemu mana yaalaatitti dhibamee mana yaalaatitti qabamee jedhamani hafarfamalee qabatamaan wardii qabame jedhame wanti odeessan tokko hin jiru. Obbo Daraaroon immoo mana kireeffatee Adaamaa taa'an ayiroon irraan beekamu. Nama akkasitti taa'ee illee mana kireeffatee taa'an illee nutti fakkaatan sun oloodha. Sanaaf iyyuu egaa erga uummata kanaan dura obbo Daraaroo gargaaraa turtanii obbo Daraaroo qabameera harka kennateera of saaxilaa jedhanii erga uummata dararaa jiru ta'e
tarii obbo Daraaroo akka itti argatan yookaan akka itti qabatan dhabuudhaan uummata karaa kanaan akka isaan qabaman fakkeessanii uummata abdii kutachiisuudhaan innis qabame jedhanii uummatni akka icitii baasan akkasumas immoo daandii isaan irra jiran qoratuuf waan godhaa jiran sinitti fakkaata. Dhaamsi isaan dabarfachuu danuudhaan ta'uutti akkanaa ta'uu danda'a. Amoorri nuti dubbinni sagaleen obbo Daraaroo torbaan tokko kanaan booda hin dhabame. Namoonni isatti dhiyaatanis hin jiru naannoo yoo jiranu yoo gaafatamus qabamuu danda'an qabamuu dhabuu danda'an osoo hin taane irra guddii shakkiin jiru qabameedha. Dhaamsi isa waliin ture illee dhaamsi dabarsu ilmaan Oromootiif achi as dabarsu naannoo keessan inni qabamee jira isin ajjeessuu danda'anii isin siquu danda'anii isin of eeggadhaa jedhanii horoonni sunniin dhaamsa uummata naannoo jiru dhaamanitti jira. Uummanni sunniin warra deebine nuuf kennaaf baanee jirra isin uummaan of eeggadhaa warra naannoo keenya jirtanii warra naannoo jirtanii obbo Daraaroon qabamuu qabamee jira jedhanii kan ibsamtu jira irra guddinaan jechuudha. Gama biraatiin aanaa shaashamannee fi shaallaa keessattis rakkoo mootummaa wayyaanee uummata irraan ga'aa jiru daran hammaachaa jiraachuu himan. Shaashamannee keessatti basaasota isaa bubbaasee uummata rakkisaa fi miidhaa kan jiru yoo ta'u guyyaa tokkotti namoota 14 mana tokko keessaa walitti qabee hidhatti galchuu fi aanaa shaallaa keessattis yeroo fincilli Oromiyaa keessatti finiinee jiru sanitti humni waraanaa baay'een aanaa kana keessatti dhuman jechuun waraanatti bubbaasee uummata rakkisaa jiraachuu himan. Itti dabaluunis gooticha gabrummaa didee mootummaa wayyaanee irratti fincilaa ture obbo Daraaroo nama jedhamu warri gargaaraa turtaniif saaxilaa jechuun uummata goolaa jiraachuus kan himan jiraatan kun milishoota gandoota keessaa walitti qabee uummata irratti bobbaasuuf ardaa isaatti leenjisaa jiraachuus ibsanii xumura irratti ilmaan Oromoo qabsoo irraa abdii kutachuu akka hin qabnee fi Oromoon harka wal qabatee mootummaa kana hundeen buqqisuu akka qaban dhaamuun dubbii isaanii guulabu. Jiraataan aanaa gada basaasaa irraa xiqqee dhugaasaa bilbilaan dubbisa kun. Magaalaa Shaashamannee jechuudha. As ganda duwwaa tokko keessatti basaastuun haala malee itti gadhiisaniidha. Basaastuun kun maalidha? Raayyaa ittisa biyyaa uffata ofirraa yaasee uffatuma uffatanii baankan keessaa uffata seeraa ofirraa hin qabanii hin deemanii naannoo bunatti namoonni keenya bunatti dhuguu hin deemu. Akka namni afaan Oromoo itti haasa'u dhuguun naannoo afaan Oromoo itti haasa'amutti hin deemanii laallamaa laalaa keessaa achiin booda kama makiinaan dhufanii uummata naannoo sanii manneen milikkiteeffanii lakkoofsamannaa irra jira. Naannoo sanitti manni wanta ijaaramee mootummaan kanaan dura uummataaf kenni jira. Naannoo buufata konkolaataa Shaashamannee magaalaa asuma buufata konkolaataa haaraa kan jiramu jira. Achitti laamiraawwitiin ijaaramee uummataaf kennamee kan jiru. Achirratti nambariin barraa'ee jira. Nambarii kanatti mana akkanaa kana jedhanii uummataan wal ya'anii yommuu isaan konkolaataan akka qabamee jira. Fakkeenyaaf inni ibsuu hin danda'an naannoo kanatti. Namni kun afurii biyyaa hin gaddaa jechuudha. Gaafa biyyaa kamsa manuma tokko keessaa ol fuudhanii uummata buna dhugu uummata naannoo ofii gabaabaahee naannoo ofiitti taa'u uummata qabanii waan isaa osoo hin beekne maal balleessan hin beekamu uleedhaan qabanii suma konkolaataa irra guuranii iddoo isaan geessan hin beekamu hanga ammaa jechuudha. Kanaafuu gabaabaadhumatti hidhaan dararaan akkuma jirutti akka itti fufitti jiraa jechuudha godina Arsii lixaa haala garaa garaa keessatti. Godina Arsii lixaa ammas magaalaa godina Arsii lixaa aanaa asaasaa kana keessatti jechuudha. Milishaa gandaa walitti taree leenjii irra jira. Leenjiin itti kennamaa jiru naannoo Ardaayessa jedhamu jira. Iddoo Ardaayessa kanitti ganda keessa deemee milishaa gandaa walitti qabee dirqamaan jechuudha. Milishaa gandaa dirqama qabdaa waan ta'eef isin dirqamni dursillee isin irraa ilaallamaa dursillee fakkiinuu qabullee isin kan leenjii qabullee isin yoo gindeerre waraanaallee kan deemu danda'ullee isin waan ta'eef isin. Milishaan gandaa jedhaa leenjisanii dargaggeessillee isin baalee isin irraan itti fayyadamuu danda'a. Wanti kun wanta fedhii osoo hin taane dirqamni waan duubaan jiru dirqamni mootummaallee waan jiruuf dirqama keessan dura jedhaa baay'ee milishaa gandaa naannoo Ardaayessa kanatti walitti qabee leenjisaa jira jechuudha. Ayyee gaamee dhumarratti ammoo kan bira darbamuu hin qabne akkuma beekamu gaa mootummaan wayyaanee ilmaan Oromoo hidhattoota isaa poolisoota akkasumas immoo raayyaa ittisa biyyaa akkasumas poolisii kasumaalee akkasumas immoo. Loltoota isaa bineeyyii yookaan agaaziitti bobbaasee ilmaan Oromoof ciisaa ture amma immoo deebisee akkuma bara mootummaan dargii yeroo kufaatiin isaa ga'u cinqamee ilmaan dhiyyeessaa ganda keessaa humnaan guree waraanaatti ergeef ciisaa ture ilmaan Oromoo ammas karaa nagaadhaan yoo ta'uu baate immoo dirqamaan akka isaan dirree waraanaatti hiriiraniif waamaa jira. Mee isa kana gabaabaadhumatti uummanni Oromoo akkasumas immoo barattoonni dargaggoonni Oromoo maal godhuu qabu?
yo fedid ante malgo dukaban yo dirkamni ko ittufeo malgo dukabu dina kana fidatu isusani rat ams attami qabduf gababa dumat dagge fata kenya godin arsili tara bilbilan dubisajirtan ye damten manoro moti qabu yero amma jisu da motumman tun takukke ku fati rajara ku fati dumara wanjiru abdi kutachu uzuhintani mut manoro mo qabso kenya dagachu uzuhintani harka wul qabame gara qabso titikawu da male motumma kana karkaru da bargaggo yero amma bargaggo la fa fajiru ayo tika biya gal ma umti isab je e kutate bai akara tufra kutini akamira motumma kana furra kutuna ni wul murtese wul gurmese wul ma uliti wul harko qabate wul kau qama male motumma kana tole je wonti harka tinate hada de ne worana de ne motumma kana sido de jedu ko kolle maromo akange ne len jira ni su barbade barka dirqam yo kanjiru jira gafe wele dirqam awante motumma kana dirqam e motumma tan gadi motumma kana in kutu ne ti de male dirqaman de mo ne de hindan da awante kana fu nut harkol qabanne garmu jiru turka polka ka su qamna male motumma kana monti harka de jettu ti ne jiru su barbade odumo wal fakkatun jiratun gudina harge baha anadar magala qobbo robi darbe kabinota fi dattot motumma kone fata wayanin ibamani kante suma ba ayoto walgay charrtis dergaggotni ani challenge warana fodachun akamin defamanif ummatin dirqisi famatu isadu batu jiratan gamisirra telefonan dubisne tokko tikinu gasa amas debala taqaba jumata darbe bulchan anadar jiratot magala qobbo litqabu akel mansani kuta kuna fatmurani manajran raya itsebiyata ufgal mayani fawas marisi sukan man jiratan magala qobbo bilan bibne kun yo fedin hingal momnes motumman hinan gabejechun kan mati dergaggoza tadadatan yiro hammat dubbinsun dergaggota hana dadrifi magala qobbo unde kurasenu kanafis kana boda ilman oromo motumma obolegen sanifite kanis hidat gilsa jiru kanaf tasuma unnatu akkan dandenye fi intanis radio segeli wol gumoro net kanhun gudin halal gibati jirata magala qobbo bilan bibne kana cha magala unta kamture ana marka ballo kamture ditu ana deri gijene ture aye isa santu to ma guya arba ye tura walge basani turan walge basani turan sani ratti walge sani hunnam basani achi ye tu walge ratti isa fenani fi awasa fedu ayo lehi barakana jira awasicha ilman keesan khara sambarati tilafata juruhi pan uta kunigirti kufeti jiru akka echu khara nabiyoju bijyati gilmaan jari itti man jachu gijetti man chali hawasini chali daan yachu gabar segra jo nabiyo angalmao baatan humman gurra waan jaum yachu ummati gendi kainu fiti gendi nani ummata ato jira jalli se haya khara nabiyoju bijyati gilmao kabani jinnan jira jalli sunan jo jiden wone giya fideni kelmesu batan hunnan gurra itu hunnan gurre aitu akuduwa seriti itifuna akedeen tiitis haye ga duba olgeensun akamitti dume yerosan umnan gurre jedani ummatni amas tallensu man beemo debisa wan waltajisan ratti ummatni debi kenne fajira warrakanaf ega warrakana warrakana akedebisa de engensnefu umnorana tu jira de seriti de walbi seriti debisa debisan ama deesa deesa waan fuudamu calli sadiitu meetu yo akkatanni furattani hanji amuutu keesa tiramayyu calli seede barseetu kuni dargaggeesa hunde bira geesee jirte amma dargaggeesa hundi waan san jaris qoba qaban yo san waan bareetu kara sanitti biyyi bakka bare deemee dhaqa waan jiru cuftee saaga beetu furatti miti adeemsinni amma lafa diiteeni ammaani muradaa tajuu hun nurratti miti bishaan bakka bareen dhaqaa yiyyitu namayyu faracha kasaa jireetu ayyega gama tokko ilmaan oromoo akkasittiin fixaa fi ficisiisaa kasaaniyyuu xiqqaannaan hidhattoota naannoo sumaaliliyyuu poolis jedhaman yoo oromootti bobbaasanittiin ficisiisaadha jiranii ammammoo kanuma hambaa rasaasa isaaniiyyuu ilmaan oromoo afanii ka ofii biyya hambaatti bakka adda addaatti erganii mana barnootaa bareedaa qaraasifataa ilmaan oromoo hambaa rasaasa isaanii ammoo ammallee dirree waraanaatti erganii ficisiisuuf deemanii jechuu mee isin akka nama oromoo tokkootti akka nama quuqama saba isaaf qabuutti miidhaa mootummaan wayyaanee kun ilmaan oromoo irraan ga'aa turee fi hamma immoo kan inni waamicha godhaa jiru kanaan ilmaan oromoo yookaan dargaggeeyyiin oromoo maal godhuu qabuu jettu keessumaa yoo humnaan dhufanii attam ta'uu qaba dargaggeessi oromoo tarkaanfii akkamii fudhatuu qabaa jettu akkasumas immoo kan
abdii kutatee barnoota dhabaa akkasumas immoo waan ittiin kolleejjii baratu kafalatuu dhabaa abdii kutatee ta'aa jiru yoo maallaqaan gowwoomfamee gara sanas dhaqee du'atu eeggata. Kan akkasiifoo dhaamsa attamii qabdu? Dhaamsinii qabu ilmaan Oromoo hundi xiqqaa fi hiddatti wal quba qaba. Dhageessee isaa humnaanii miti waan fedhanii nuu dhufanii hanga muduraatu waan takka waan ittiin wanti godhinniif dhageessee ammallee deebi'ee dargaggeessine kolleeru humnaanii miti waan jechuun. Waraana jedhama tarreeffatanii roon isin bura jaayee dhufan tokkollee akka jalan deemne kan abdii irraa qaban nama iyyuutu. Ta'ee kan jechuun abdii fudhatee waan biratu dhabee jechuun jireenya isaa kanaa bakka keessa yaaddawaa jirulleen qaramtuun hawaasaa jechaa jira ni beeka. Qara uummata kanaa akka isaan baasnee akka hiriyoonni isaa meeqa biraa dhumees hiriyoonni isaa meeqa caccabees hiriyoonni isaa meeqa karaa jechuun mana hidhaa adda addaatti guutamanii dirara meeqa irra gahaa jiranis dhabanyuu quba qaban. Isaan kana keessaa deebi'ee har'a jechuun humna uummata kanaa ta'ee humna waraana uummata kanaa ta'ee ittisuudhaaf waan tokkollee abdii tokkollee hin qabu fedhii tokkollee hin qabu jechuudha. Akka dargaggeessa tokkootti ta'ee akka uummata jechuun saba tokkootti ta'ee waanti nuyi jiru ilmaan Oromoo bakka hedduutti bakka jirutti dargaggeessa tokkollee akka jechuun humna uummata kanaa ta'ee uummata kanaaf dabalamee fi egaa miidhaa saba isaa irratti deemu jirtu kanarratti jechuun akka dhiibbaa hin taane. Waliin jechuu barbaadu jechuudha. Humnaan jarattii kun hidhattee amma humnaan guurannaa dargaggeessa hundaa'u karaa ayyaa ittisa biyyaa ta'anii biyya eegan ja'anii waan tasatanii jiraniif akka humna uummata kanaaf hin taane jee jechuun waliin hin qabu gorsiin hin qabu kana jechuudha. Oduun arraaf qindeeffanne haga kana ture. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa tamsaasa isaa gama raadiyoonaa marsariitii independent.oromiyaa.org akkasumas gama marsaalee hawaasummaa garaagaraan isiniif tamsaasa ture irratti dabalataan fedhii dhaggeeffattoota isaa irratti hundaa'uun toora bilbila tolaan biyyoota garaagaraa irraa qophilee isaattiin hordofuu dandeessan mijeessee jiraachuu isaa kabajaan isin beeksifna. Haaluma kanaan kanneen USA keessa jiraattan 641-793-5577 United Kingdom 433-99-811-68 Sweden 681-241-71 South Africa 387-825-11-61 Norway 472-193-51 Netherlands 192-322-22 Germany 989-147-24 Belgium 322-323-723 irratti bilbiluun qophilee keenya dhaggeeffachuu ni dandeessu. Biyyoota biroofis lakkoofsa akkuma arganneen kan isin beeksisnu ta'a. Galatoomaa. Turtiin waliin qabaattaniif kabajamaa isiniin jenna dhaggeeffattoota keenya. Kanarraaf qindeeffanne haga kana ture. Sagantaa keenya itti aanuun haga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif hawwa. Nagaan.